keessumatti warra mootummaatii fi oppositionii kun hidhamtuu wallaaluu jiranii siyaasaan akkanama. Saree dulloomte tiriikii haaraa maal haaraa barreessisuu hin dandeessuudha. Galmi miliksee yookaan of balleessa yookaan bii balleessa waan akkasii haafte. Isaanillee ilmaan Oromooti isaanillee yoo seentanii nu balleessitan. Hattuun ani beeku anumtuu beeku sagaleen kun mana haadha isaatti gubataa ture. Sagaleen ani naasatti filamu. Gubsiisaa ture ijoollee 20-30 isaa ta'u jaareetu biyya Dr. Maraatti juwaaratamitti karaa cufsiisaa. Balbalaan filatamtanii seenuu malee karaa dhibiin dhufu fedhii karoora akkasii kan qabdan. Hoo sabni keenya nu filate immoo kana hojiirra oolchuudhaa fi dandeettii isaas qabna, beekumsa isaas qabna, muuxannoo isaas qabna, barumsa isaas qabna ansin jechaa. Ileeshiniin inni biyyoota waliin kan baay'ee cima jedhanii warri mootummaallee kan irra deebi'uu faarsa dhageenya fakkeenya nama addunyaan badhaaste namaaniin badhaaste jedhanii gisee haasafan dhageenya. Mararaa yeroo baay'ee nama rabsanaan jiru malee karaadhaa walitti hin qabamne nuti. Qabsoo Oromoo keessa waggaa 50 warri turre, waggaa 40 warri turre, qeerroon irra waggaa 20 asii mootummaa kana raasee biyya kana guddisaan jirtanii, jeeqaa jirtu, hataa jirtu, mancaasaa jirtu. Jimmaa laf malee namni hin qabnu jettee jirtaadha waan akkasii jettee profeesar. Of eeggannoo guddaadhaan siyaasa isaa gara fuulduraatti hojjechoose malee akka ijoollee dhabbichuun maal ta'e jettee sabasi humnaan salfii baasuudhaan haa ta'u maal haa ta'u faranjiin maal kennite waraqata intinii goote nama dinqisiifatte duwwaadhaan saba miiliyoonii 110 olidha biyyi kuni. Warri maammata hin qabneedha warra callisee iyyaa yaa'u saniin jedhan maammata hin qabdan sanii profeesar Mararaa. Mararaan isaa ta'u kaafaawwan isaa ta'u saba Jimmaa irraa barsumuunii irra hin saamne saba Jimmaa hin ajjeefne saba Jimmaa hin dararre hin fannifne hin kolaasifne buna isaa hin saamsifne. Immoo wanti tanatti qabdamu yoo filannoon tuni bilis taate free election yoo taate mootummaa kan injifachuuf. Hattuu sangaa hattuu horii abbaa teeggata hattuu korojoo saba teeggata itti sirbaa ture. Sirba sana Oromiyaa maratti jabeessinetti.